Akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa jira galata rabbiitiin illee baga jiraattanii bakkuu jirtanitti nagayyi isin faana jiraatu jecha mucittiin tokko kaleessa lakkoofsa keenyaa ergii rabbii jedhiiti jettee lakkoofsa kiyyaa si ergaa eessa jirtannaan calluma jettaati. Isheen tokko immoo maannaan jettee adii bokkeessituu garmalee ammoo maaliif asin baatu rakkoon kee maannaan jettee xiqqoo ishee cinaa isinitti agarsiiseera kun xiqqoo ilaala akkasi'a. Hundammoo yoo as bahe immoo hin sodaadhe as dhugaa rabbiitti as boba'ee viidiyoo waraabu sodaadhe sobee araba sodaadhe bakka tunaamii jenni maali asiniin jedha malee dhugaa rabbii waa araba sodaadhe sin qabu kaameraa makana sodaadhe guyyaa meeqaas ba'ee waraabee viidiyoo kiyya dallate sodaadhe dhugaa rabbii waan nyaata wayinatti fakkaata kaameraa meera bomaan akka akkuma as ba'ee viidiyoo waraabu sodaa manna ajjeese akka okaadhe leb joseetanii sodaadha kaameraa guyyaa meeqa waraabee dhiisee jechuudha sodaadha. Beeku maal akka ta'e beeku bakka hin sodaadhe akkasii gara haasoo kiyyaatti yeroo darbu garuu guyyaa tokko isii waraabaa as ba'e inshaallah rabbiin na gargaara viidiyoo as ba'e hojjechuu nan hawwa dhugaa rabbi namoota as ba'anii hojjetan nan hawwa garuu immoo sodaan ajjeesu dhugaa rabbi baay'ee sodaadha. Yeroo maqaa silkiin akkana ilaalu uummata ilaalatti fakkaatetaniin baay'ee takka sodaadha. Akkasii waa'ee sumayyaatti yeroo darbu nikaan akkanarraa bu'u jettee ijoollee musliima gaafattee jirti. Deebii keessan eegasiintu beeka waan isin jettanii deebistanii fi waa'ee nikaa kanaa hin beeknu kan nuti gadi fageenyaan jechuun egaa aga tokko dhugaa dubbachuu fi otoo sheeka gaafattee gaarii malee hordoftoota gaafachuu iyyuu haganatti hin barbaachisu ture otoo ana isheetii sheekuma achumaan gaafachuu qaba ture. Nitti anu maaliif akka isheen nikaa kanarraa haa buusu jettee fi ijoollee kiristinnaa kaasuu barbaadde sababiin maali rakkoon maali jennee yoo fudhanne as gabaabsineetuma baruun nu dhibu jechuudha. Fakkeenyaaf maatiin kiyyaa asiif asii amantiin isaanii naannoon kiyya hundi amantaan tokko naa ta'a amantaan kun na fayyada waan kana jannata nagasha jee yoo itti amana ta'e ani isaan keessaa faallaa ta'e qofaatti amantaa biraa yoo amane shakkii biraan itti dhuuma jechuudha. Dhugaa rabbi sitti masiires maaliif akka biyya keetti naannoon kee hundi wanti kun jannata nama gasha jedhee maatii kee qabatee akka biyya keetti yoo wanti jedhee ani karaa dogoggoraarra jiraayi jechisiise si shakkisiise gara amantaa sanaa si deebisaa jechuudha. Lammaffaan maatiin kee dhallee borullee ka'anii amantaa keenya amantamoo amantaa biraa amantamoo amantaa akkasiitimoo nuti waa'ee amantii beekamoo situ beeka unumoo si dura alate waan akkasii siyaasa yoo mataa keessi guutanii amantaa sana hin dhiiftaa jechuudha. Walumaa galatti gara amantaa maatii keetti deebitaa jechuudha. Sini galeemi. Kanaaf waan sumayyaa kanaaf nikaan akka isheerraa bu'u gaafatte na fakkaate maaliif kiristaana taatee fakkeenyaaf ammallee yoo gara Sa'iidoo deebite islaamummaatti waan jiraattuu fi yoommoo maatiin ishee akka asiitti akka uni jiraannutti jiraanna yoo isheetiin jedhaniiru ta'e immoo dirqama Sa'iidoo dhiisuu ishee dirqama jechuudha. Bakka Sa'iidoo dhiisuun dirqama jiru. Kanaaf waa'ee isheen nikaan akkamitti narraa bu'aa nikaa yoo jaarsi fuudhe rakkoo qabaa nikaan maalii jettee kan isheen gaafatattu jechuun amantaa ishee ani to'isuu baattee anaaf gaariidha dhugaa dubbachuuf maaliif amantaa tokko erga amantaan sun naa ta'a jettee ati hubattee jechuun amma isheen amantaa kana bartee itti galte natti fakkaata bartee maalummaa amantaa sanaa beektee itti galte maaliif dursa qorattee amantaan sun akkamidha amantaan sun gaariidha moo hin ta'u jettee qorattee itti galte waan ta'eef har'a immoo jecha namaaf yookaas immoo gocha namaaf Sa'iidoo dhaqee ishee irratti fuudhee haa ta'u maatii ishee amantaa sana dhiisi jedhanii haa ta'u dhugaa rabbii fudhachuu hin qabdu ture jechuudha. Inumaayyuu baqaadha ta'u akka mataa kiyyaati amantaa tokko namaafis haa amanu amma Sa'iidoon fakkeenyaaf anaaf jettee amantaa ishee jijjiirte turte jedhe isaafis haa amantu lubbuu isheef jechas haa amantu garuu immoo amantaan sun achi keessa turtee maalummaa amantaa sanaa bartee taanaani maatii kiyya dhiisee waan barbaade maantaan hin deebi'u achi keessaa dhugaa rabbi sanitti maatiin keeyya sagada dhiisee maa waan barbaade addunyaa kana warqii lafa naqeen sagadne haala amantaa sanaa naa gale taanaan maatii kiyya ilaalee keessaa hin deebi'u jechuudha. Kun akka yaada kiyyaatti beeki. Kanaaf Sa'iidoon immoo ijoollee isaa ammatoo isheerraa nikaa buuse nikaan hin bu'a otoo Sa'iidoon buusuu dhiiseeyyuu isheen sheeka bira deemtee ofirraa buusistii jechuudha.
hin dandeesse akkanatti illee hin danda'amu. Ishee akka bira deemtee ofirraa buusistii jechuudha. Birrii waan laattu natti fakkaate ishee yeroo ofirraa buusistu. Akkanaaf ijoollee musliima jechuun hin dhagaa yoo ofirraa buusuu barbaadde yoo inni dide birrii isheetiin ofirraa buusistii jecha waan akkasii dhagayeera. Isayyuu ji'a booda akkasiimi yoo ulfa baatte achii booda kan inni kaan irraa ji'a jaha ta'u waggaa ta'u akkasii yoo ulfataate inni kaan sun iyyuu irraa bahuu hin danda'u jechuudha. Irraa buusuu hin danda'u inni garuu yoo ishee ulfa baatte irraa bu'aa jechuudha. Kanaaf ani dhugaa dubbachuuf baay'ee akka gadde waa'ee isheenii Sa'idoonni kaan irraa buusuu qabaa jettu kanatti ani baay'ee akka gadde. Dhugaa rabbi maaliif dadhabbisaa hamma kana inni eessaa ka'ee eessoo deemee eessa ga'ee Itoophiyaa seenaa Yemanii seenaa achii ka'aa Bahar Dar deemaa Gondar dhugaa dubbachuuf waan baay'ee bu'aa bayii hamma kana keessa darbee xumura irratti akka ati inni kaan irraa buustuun barbaada yeroo isheen jettu baay'ee takamee otoo isiniitii bakka Sa'idoo bu'aa yaada. Mee bakka Sa'idoo bu'aa yaadaa fi keessan amma fakkeenyaaf ani jireenya wayii tokko uummadhe bakka sanaan gaha jedhee osoo hin deemaa jiru namni sun immoo lakkii ani sin barbaadu yookaas immoo ani ifatti waliin taanu nikaa kiyya qofaan irraa buusta osoo namni sun jedhe hagam maaltu sinitti dhaga'amame. Dhugaa rabbi sinitti dhaga'amu. Kanaaf amma akkuma kiyyaatti osoo fudhadhe amma biyya kana hojjechaa jira. Abbaa manaa kiyya biyyatti barbaacha deema jedhee osoo biyya galee inni immoo datti daawwalee nikaa irraa buusu yookaas immoo sirra basoo waan kun baay'ee ulfaata. Dhugaa rabbi baay'ee ulfaata. Kanaaf Sumayyaaf baay'ee ulfaachuu baatullee Sa'idoof waan kun jechi isheen jetti kun waan baay'ee ulfaatudha jechuudha. Tokkoffaa ijoollee isaa hamma kana eebochaa bahee eessoo deemee ijoollee isaa hin arganne. Lammaffaa immoo ishumayyuu seenaa inni kaleessa dubbatu ni agartu. Inuma Sa'idoof maal jedha beektu baarzaafi sana keessa dhaabate asitti gaangee wayiifaa farda wayiifaa naaf iddi jedheetanii yaada. Asitti bakka akka isheen uffate nasumattuu yaada. Isheen garuu hangoor Gondar sanas hin jiru Bahar Daris hin jiru nan barbaadin eessa jirta yaa bibsi eessa jirta Sumayyaa Finfinnee jirta. Kanaaf baay'ee akka ulfaata dhugaa dubbachuu fi akka yaada kiyyaatti ani baay'ee akka rifadhe yeroo isheen nikaan kiyya narraa bu'uu qaba bakka an Sa'idoon barbaadu bakka shumti jettu ani baay'ee akka rifadhe dhugaa rabbi sanitti dubbichi arabitti mana kana godha arabittiin tokko yeroo tokko abbaan manaa ishee irratti fuudhee jenna nikaan kiyya narraa bu'u malee itti deebite isheen garuu dhugaa rabbi sanitti yeroo tokko sanitti mee intalli jaartii mana kanatti abbaan manaa ishee irratti fuudhee dhuftee nikaan kun narraa bu'u jette jalaa miliqaa turte isheen illee dammaam deemti jiddaa kana deemti abahaa deemti jalaa miliqti yeroo inni dhufu kanuma keessa waggaa afurmoo akkam teessee amma itti deebite jirti jechuudha. Kanaaf ammallee Sumayyaa otoo Sa'idoon obseetuma hin jiraa miree bakka zim jedheetuma taa'ee akkuma fe'e haa taatu jedhee osoo taa'ee itti deebiti. Maaliif bakka dhaqxuun qabdu dhugaa rabbi yoo ummaa akkuma ammasiin jedhe kana maallaqa isheetiin nikaa sana ofirraa buusisteen beeku malee Sa'idoon ofiisarraan buusu dhugaa rabbi. Ofii isaa Sa'idoon duutee baddi malee intalli kun irraa hin buusuu jechuudha nikaa ishee. Hin maraate ka gaafas dhugaa rabbi hin qaajjee ka gaafas irraan buusiin Sa'idoo. Ofii ishee yoo feete akka feeteen ofirraa buustu malee ijoolleen warri kaan immoo ijoolleen musliima baay'een keessan gorsuu jirtu. Akkanatti ofirraa buusii jettan isin hin maraattanii qoy. Isin fayyaan qabdanii warri gorsaa jirtan maaf gorsitu? Maaf akka ishee ofirraa buustu gootu dhugaa rabbi? Maaf ofirraa buusti? Maal isheetti balleesse? Maal ishee baddate? Maal ishee godhe? Abbaa ijoollee ishee jaalata ishee kabaja bakka isheen deemtu bu'ee bahuu jira. Isin warri gorsitan fayyaan qabdanii koomintii jalatti faa gorsuu jirtu. Gorsiin jaarsaaf jaartii addan baasinaa maaloo.